amma kanatti amma kanatti waliin ilaalaa turre. Asuma bukkeetti isaan gurguddaa kana bukkeetti qubee xixiqqaa sinaa yaadachiisu. Nan jalatti barreessaa jiru kun qubee A xiqqaadha. Kunis A xiqqaadha. Inni kun immoo Caadha kana nama barreessaa jiru. Kanan dura isin barsiise jechuudha. Kuni Daadha. Eh, Amma asitti waliin xumurree turre. Walitti firoomsinees turree waliin ilaallee turre. Tartiibessinees turre jechuudha. Har'a ni asuma ka'ee amma eetti 26 keessaa amma haayichiitti jechuudha. Eedhaa ka'ee amma haayichiitti waliin xumurraa haadhumaa ka'ee amma haayichiitti isiniifan barreessa qubee gurguddaadhani. Booddee qubee xixiqqaadhaan jalatti isinii barreessa. A, ba, ca, da, e, fa, ha, fa, ga, ha jennee isa kana waliin ilaalla. Har'a isa kanarraa kaanee waliin ilaalla. Qubee gurguddaadhaan kun A, cadaa, fa, ga, ha. Amma haa echi isa jennu yookiin haasa kanaatti waliin ilaallaa. Kanaafiyyuu qubee gurguddaan isaa isa kanaadha. Isa argaa jirtan kana qubee xixiqqaa isaas isiniifan barreessaa na wajjin tura jechuudha. Akkuma waliin ilaalaa turre isa kana baadha. Caa xiqqaadha. Daa xiqqaadha. Ee xiqqaadha. Faa xiqqaadha. Gaa xiqqaadha. Haa xiqqaadha. Inni kun egaa kanarra wajjin ilaallu ee faa gaa haa achi kaanetti waliin xumurra jechuudha. Kanaafiyyuu qubeen isaan wajjin ilaalle isaan kanaa isaan har'a wajjin ilaallus isaan kana jechuudha. Gara kitaaba keenyatti wal wajjin yoo darbine gaariidha. Kitaaba keenyarra Gilgaala keessa jira. Ani garuu isinii barreessee toora isaa isinitti agarsiisee waliin ilaalaa deema. Eshi haatu achii kaanee itti fufna waan ta'eef kun eedha. Amma daatti xumurre waan ta'eef irraa kaanee itti fufna. Jennee kunuunsa kanaan jenna. Isa kanaan dheeraa inni itti aanu kun immoo faadha. Kun inni gararreetti argamu jechuudha. Faadha. Inni kun immoo ga. Kunoo kun gaadha. Faattaan kan argamu gaadha. Inni itti aanu haayichiidha. Haayichi jennee kan waamu haa jennee kan waamu. Haa otoo hin ta'in haasa jalqabaa otoo hin ta'in haa gaatti kan argamudha inni kun. Kanaafiyyuu A, ba, ca, daa irratti xumurree har'a ee, fa, ga, haa jennee waamna jechuudha. Inni kun qubee gurguddaa eedhaa amma faatti achiitti jiranii qubee gurguddaadhaan. Kanaafiyyuu qubeen xixiqqaasaa immoo akkuma dursa isiniif barreessuu yaale kan qubeen xixiqqaansaa
kunoo asitti akkuma argaa jirtanii kunoo akkuma iddoo kanatti argitan xiqqaan yookiin kunoo kana jechuudha. Kan guddaa iddoo kanatti waamnu immoo xiqqoon ishii kana dursa isinitti agarsiiseera waan ta'eef ishiin dha. Isa kana jechuu fi ishii kana jechuun tokkuma jechuudha. Qubee guddaa qubee xiqqaa jedhame malee lachuu dha. Kanaafiyyuu faan immoo haala kanaan barraa'a. Faan xiqqaan jechuudha. Yookiin kun iddoo kanatti kan argamtu faadha. Inni immoo faa xiqqaadha. Iddoo kanatti faa guddaa kana yoo ta'e faan xiqqaan immoo kunuunsa kana jechuudha. Inni biraa faattaanii kan argamu gaadha. Gaa guddaadha. Inni isinitti agarsiisaa jiru kun gaadha. Gaan xiqqaan immoo haala kanaan kan barraa'e kunuunsa kana jechuudha gaan. Gaan xiqqoon ishii kana. Kanaafiyyuu inni itti aanu immoo haadha. Haayichi jechuudha. Haa. Inni kun haa guddaadha. Ishiin kun immoo asii aan xiqqoon ishii kana yookiin fuulduratti ishiitti isinii waan barreesse kun ishee akkanatti barrooftu jechuudha. Kun ishii kana jechuudha. Haayichi jechuudha. Ishii fuuldura isaaniitti isiniif haa barreessu. Faa gaa haa kun isaanuma kana jechuudha. Isaan kana isaan kana isaan kana. Kanaafuu akkuma argaa jirtan asirraa ilaallee walitti firoomsuu hin dandeenyu. Erga qubee hunduma isaanii xumurree asirraa ilaallee immoo walitti firoomsina jechuudha. Gilgaala shanii qubee guddaa xiqqaa isaatti firoomsiidha. Qubee gurguddaa xixiqqaa qaba jennee adda baafne isaan immoo isaan kam jennee adda baafne walitti firoomsina jechuudha. Kun akkuma argaa jirtan haayichi jennee haa jennee waamne kun gara kanatti firoomee jechuudha. Sararamee jira jechuudha. Firoomsuu jechuun isuma walitti firoomsinee wal qabsiifneerra warra wal fakkaata. Kun inni asitti argitan kun haayichi yoo ta'e inni kunis haayichiidha. Garuu guddaaf xiqqaadha. Kanaafuu maal goona? Akkuma gilgaalas iddoo kanatti kunoo asirratti ajajetti walitti firoomsi qubee guddaa qubee xiqqaatti firoomsi akkuma jedhu nus immoo akkanatti walitti firoomsinaa jechuudha. Een immoo eessatti een inni kun jalqabarraa kuni kun iddoo kana irra jechuudha. Iddoo kana kun argaa jirtu ishiin kun xiqqaadha. Kanaaf ishiitti firoomsuu qabna. Inni biraa faadha. Faa kunuunsa akkuma dursa isin dha'ee faa guddaadha. Isa immoo maal goonaa faa xiqqaatti firoomsina. Faa xiqqaa wajjin walitti firoomsina. Haala kanaan jechuudha. Ishiin kun faa xiqqaa inni kun faa guddaa. Kunoo inni itti mare kun faa guddaa. Kanaaf akkanatti walitti firoomsinaa jechuudha. Akkanatti. Inni biraa gaadha. Gaa jennee inni nuyi waamnu kun kunoo sanitti isinii bareekan. Kanaafuu sammuu maal goonaa gaan guddaan iddoo as jiraate gaan xiqqaan immoo kunoo iddoo kana jira. Nus immoo haala kanaan kunoo akkanatti walitti firoomsinu.
qubee guddaa qubee xiqqaatti firoomsina jechuudha. Kanaaf amma hunduma isaanii walitti firoomsine ee asitti firoomsine faatti firoomsine gaa firoomsine haa durtayyuu firoomeera kunoo. Kanaafiyyuu hunduma isaanii walitti firoomsine jechuudha. Kanaafuu wanti isin dagachuu hin qabne qubee guddaa fi qubee xiqqaa adda baasuu dagachuu hin qabdan jechuudha. Qubeen xiqqaan akkamitti akka barraa'u, qubeen guddaanis akkamitti akka barraa'u, een xiqqaan kamii, een guddaan kamii, faan guddaan kamii, faan xiqqaan kamii, gaan guddaan kamii, gaan xiqqaan kamii, aan guddaan kamii, haan xiqqaan kamii. Isa jedhuuf haala kanaan walitti firoomsitu jechuudha. Kanatti. Kanaafiyyuu akkuma isinitti agarsiise kanatti isinis walitti firoomsitu. Mee gara gadii kana kan jiru waliin hojjenna. Innis qubeewwan tartiibesseedha. Kana jechuun qubeen tartiiba isaa eegeen turre. Kana dursas yeroo darbe keessatti akkuma waliin ilaalle tartiibessinee turre haadhaa amma daa kan jiran. Kanas immoo eedhaa amma gaa aayichi kan jiran tartiibessina jechuudha. Akkamitti tartiibessinaa? Iddoo isaanii warra gadhiisan tartiibatti galchinee toora isaaniitti galchina jechuudha. Eshi asitti faadhaadha. Faa jalqaba dhufe. Garuu immoo maal ta'uu qabaayyuu? Een dursa dhufuu qabaayyuu. Asitti akkuma kun iddoo kanatti jedhee deebi'ee haa jedhee deebi'ee gaa jedhee deebi'ee immoo maal jedhee haa jedhe. Inni sirriinsaa isaan kana jechuudha. Inni sirriinsaa kun isaan kana. Kanaafuu iddoon kuni faa inni jedhe kun maal ta'uu qabaayyuu? Hii kana ta'uu qabaayyuu. Asitti as galchee faa as galche. Immoo naa tartiibessinu maal goona? As galchinee faa immoo haala kanaan faa gaa kanatti tartiibessinu. Inni kun kunoonni sirriinsaa isa kana jechuudha. Isaaniin amma isinii barreesse kun tartiiba isaanii isaan eeggatan isaan kana jechuudha. Kanaafiyyuu inni kun faan jedhe kun iddoon isaa ta'uu qaba jechuudha. Eshi isuma kana immoo qubee xixiqqaadhaan kaa'ee kun iddoo kanatti yoo argitanitti ta'e qubee xixiqqaadhaan kaa'ee tartiibessi nuun jedhe. Kunoo isaan kana. Haa faa gaa kana tartiibatti gaafa galchinu immoo isan barreessu kana ilaaltu tartiibessa isinii jechuudha. Inni kun tokkoffaa irratti galuu qaban asitti galee kun. Maaliif inni dogoggoraan yookiin tartiibessi jedhee achi kaa'e waan ta'eef immoo gaafa tartiibessuun faa gaa kun akkanatti kunoo ishii kan dhumarra galchuu qabnaa jechuudha. Kanaafiyyuu hunduma isaanii iddoo tokkotti qubee guddaaf xiqqaa isinii barreessee xumurraa asuma irratti kan guyyaa irraa qabnu yeroo itti aanu immoo jaadhaa amma naatti kan jiran waliin laalla waan ta'eef har'aa fi iddoo tokkotti walitti qabuudhaaf hunduma isaanii kan guyyaa jalqabaatti kaafnee ilaalaa turre haadha baa caa daa
fa, ga, ha. Amma kanatti qubee guddaaf xiqqaasaa iddoo tokkotti isinii fidee isinii barreessaa. Kun inni jalqabaa aan isa kana. Inni kun A guddaa jedhama. Inni kun A xiqqaadha. Inni kun immoo baa guddaadha. Inni kun immoo baa xiqqaadha. Caa guddaa, caa xiqqaa. Daa guddaa, daa xiqqaa. Ee guddaa, ee xiqqaa. Faa guddaa, faa xiqqaa. Inni lammaffaa irratti barreessu isaan xiqqaadha. Inni jalqaba irratti barreessu immoo isaan gurguddaadha. Gaa ittiin immoo haa. Gaa guddaa, gaa xiqqaa. Haa guddaa, haa xiqqaa. Kanaafuu isaan kana irra deddeebitanii ilaaltanii hiikkoon ishii kam, inni guddaan immoo isa kam kan jedhu ilaaltanii xumurtanii dhufuu qabdu jechuudha. Isaarra wajjin baranne kana asumarratti xumurraa jechuudha. Kanaafiyyuu yeroon itti aanu yeroo itti jaarraa kaanee immoo hamma naatti waliin xumurruudhaan ta'eefi qubeen gurguddaan qubeen xixiqqaan isaanuma kana. Amma yeroo dhuftutti nagaan tura.